barnoota dhumni isaa qormaata. Jireenya addunyaa mataan isaatu qormaata. Qormaata bahiinsa yuunivarsiitii Itoophiyaa kan accounting and financeedha. Akkaataa itti qophaa'anii fi wanneen irra qophaa'an guutuu isaa amma qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Hanga dhumaatitti viidiyoo kana ilaalaa yoo turtanii tokkoffaa core thematic areas ka jedhu yookiin topic yookiin subjectii gurguddoo shanan irratti xiyyeeffattan core thematic area shanii. Itti aansee immoo core courses included. Teemaatikii shanan kana keessa koorsiilee 15tu jira. Koorsiileen 15 kun dipaartimentii accounting and finance jedhu kanaaf murteessoo fi ijoo kan ta'anidha. Adda babaasnee qormaanni maal irratti akka xiyyeeffatu ilaalla. Itti aansee key competency area. Key competency area ammoo teemaatikii ilaallee koorsii ilaallee koorsiidhaan kana keessa eriyaan irratti qormaanni xiyyeeffatu kan akka IFRS kan akka accounting cycle fi kanneen biroo hanga dhumaa adda babaasnee ilaalla jechuudha. Itti aansee inni afuraffaa fi inni dhumaa preparation strategy dha. Strategy isin qormaata ittiin qophooftan maal irraa akka xiyyeeffachuu qabdan erga core thematic area shanan irratti xiyyeeffattanii core courses included 15 courses ka jennuun kanneen adda baastanii san booda key competency area illee erga adda baastanii booda akkamitti qophaa'uu qabdu tokkoffaa blueprint waan jedhamu jira isarrattis akkamitti akka xiyyeeffachuu qabdan qormaata moodeliidhaan yeroo garagaraatti kennamu irrattis akkamitti akka xiyyeeffachuu qabdan itti aansee immoo use or focus on the why waan jedhullee maaliif akka jedhamee fi akkamitti akka itti fayyadamnu badhinaan ilaalla. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti nu wajjin tura. YouTube chaanaalii keenya subscribe taasisaa, like, share fi commentis nu taasisuudhaan viidiyoon kun vaayiraal akka ba'uuf nu deeggara. Nu deeggaraas jirtu waan ta'eef galata qabdu. Qajeellumaan gara viidiyoo keenyaatti isin dabarsa jechaadha. Tokkoffaan focus area dha yookiin focus area waan jennuun students must be solid understanding of five thematic area jedha. Five thematic area kun maal nu kenna yookiin subjectiin yookiin toppikiin shanan gurguddoon amma ufafoo kanan laallu kun maaliidhaaf isin gargaara. Thematic area defined by the Ministry of Education. This exam is designed to ensure you possess the necessary competencies in maal akka qabaattan isin taasisa. Qormaanni immoo exit examii kun maaliif isin barbaachisu tokkoffaan knowledge guutuu waan barattan kanarra akka qabaattanii fi lammaffaan full skill yookiin dandeettii addaa tiyooriidhaan matatti deeffattanii deemuu qofa osoo hin taane skills kan herreega hojjetu kan financial statement hojjetu kan herreega guyyaa kan audit godhu hunduu skill bakka dandeettii mataa isaa keessa jiru taasisee akka hubatuuf isin gargaara. Inni sadaffaaf inni dhumaa immoo attitude to enter in the professional attitude koorsii kanaaf qabdan yookiin barnoota kanaaf qabdan akka gaariitti akka qabaattaniif isin gargaara jechuudha. Wanni 5 thematic or 5 core thematic jedhu subjectiin shanan gurguddoon kunniin jechuudha maal akka ta'an afoo kanatti ilaalla. Anyway knowledge dhaaf skill fi attitude dhaaf isin gargaara qormaanni exit dha kun jechuudha. Itti aansinee akkuma dura jenne core thematic area maalidha. Core thematic areas in the courses jedha. The exam is structured around 15 core courses. Coursiidhaan ijoo 15 of keessaa qaba hanga 15 ta'u jedha. Group it into 5 major themes. Subjectoota yookiin koorsota yookiin toppikii gurguddoo shanitti hirama koorsii 15tti qoqqoodama jechuudha. Maalidha wanni 15 jennee adda baafnu kuni the themes represent the pillar of the accounting profession in Ethiopia. Pillaridha misoosoodha yookiin utubaadha jechuudha. Wannoonni kun accounting profession accounting Itoophiyaa keessatti dhaabbilee garaagaraa keessatti sochii taasisuu fi utubaa guddaadha or the pillars yookiin misoosoo jennee ni waamna jechuudha. Kanaaf 5 themes and
15 course jennee kan adda baasneef jechuudha. Inni isaanis maal akka ta'an ilaalla. So let we see the 5 terms in the core courses or 15 courses. Fakkeenyaaf financial accounting and reporting ka jennu one term jennee fudhanna jechuudha. Topiikii tokko jennee fudhanna jechuudha. Financial accounting and reporting is one term. Koorsonni as jala jiranoo financial of accounting 1 and 2, intermediate financial accounting 1 and 2, advanced financial accounting and 1 and 2. Koorsonni kunniin teemii financial accounting and reporting jalatti argamu jechuudha. Teemiin lammaffaa yookiin eeriyaan lammaffaa inni guddaan cost and managerial accounting jennaan. As jalatti koorsiin core course jennee warri galmeeffannu maali? Cost and management accounting 1 and 2. Teemii kana jala kan jiru cost and management accounting tokkoffaaf lammaffaa jechuudha. Teemiin sadaffaa corporate finance and institution jennaan. Corporate finance and institution kana jala kan jiru koorsonni financial management 1 and 2 FM isa jennuuni. Financial market and institution warri jedhamaniin teemii sadaffaa yookiin corporate finance and institution kana jala jira. As jalatti maaltu ta'a maaltu jira waan jedhu badhinaan gara fuulduraatti adeemna jechuudha. Arfaffaan ammoo teemiin arfaffaa auditing and assurance services jennaani. Auditing and assurance services jara ammoo koorsota akkamitti jiru? Auditing principles and practices 1 and 2. Auditing principles and practices 1 and 2 ka jedhutu jira koorsiin kun lamaan jechuudha as jala. Shanaffaaf inni dhumaa jechuudha teemiin yookiin the main theme or the main topic theme kan jennuuni taxation in the public account. Koorsiin taxation in the public account teemii jalatti argamu hoo public finance and the taxation, accounting for public sector and the civil society ka jennuun koorsonni isin irratti xiyyeeffachuu qabdan maalidhaa fi exit examine keessan kan inni irratti xiyyeeffatu guddaan teemota kanaa fi koorsota yookiin koorsota bu'uuraa gurguddoo kan inni irratti xiyyeeffata. Kanaaf yeroo keessan akka hin qisaasnetti yeroo qormaata exitiidhaaf qophooftan guideline kana faana bu'uu hin dagatinaa jedha. Guideline kun sadarkaa ministeera barnootaatti qophaa'ee kan gadi dhiifame jechaadha. Itti aansinee akkuma dura ilaalle maaltu jira? Core teemaatikii ilaallee jirra. Core courses yookiin koorsiilee bu'uuraa ilaallee jirra 15. Itti aansuudhaan ammoo key competency areas. Competency areaan koorsota kana keessatti irratti xiyyeeffatamu eenyuun fa'a? Tokkoffaan IFRS standard irratti sirriitti xiyyeeffata. Sababni isaallee familiarity with international financial reporting standards as applied in Ethiopia. Yeroo ammaa pirinsipilota accounting jiran gaappii fi IFRS keessaa Itoophiyaan sirna IFRS kana hordofaa jirti waan ta'eef haala qabatama gabaasa faayinaansii biyya keenyaatiin kan wal qabatu IFRS standardiidha. Kanaaf yeroo keessan guutuu asirrattis yoo dabarsitan almost qabxii ijoo argattan jedhee yaada. Itti aansuudhaan key competency focus area ka jennuun the accounting cycle. Mastering the full cycle from transaction analysis to post closing trial balance. Maalidha accounting cycle ni beekna. Analysis of transaction irraa kaasnee hanga journal entry, posting to ledger, trial balance, financial statement umarratti ammoo hanga post closing trial balance tittillee kan jiran guututti laal xiyyeeffannoo theory isaa mata deeffachuu qofa miti. Maaltu maali achi keessatti? Fakkeenyaaf trial balance gaafa laaltu unadjusted trial balance fi adjusted trial balance jidduu garaagarummaan jiru maali? Unadjusted income gaafa adjust gootu ammoo maal fa'atu adjust ta'a? Kan akka accruals basis fi difference ka jennuun maal fa'a waan jedhu detail analysis isaa hojjetaa adda baasuu qabdanii. Qabxiin itti aanu immoo Ethiopian tax law'dha. Focus area keessaa tokko IFRS fi accounting cycle itti aane Ethiopian tax law beekuun
the very crucial point. Understanding business tax liabilities, VAT and the payroll tax system. Kanneen sirrii adda baastanii beekuu qabdu. Business taxiin galii irraa taaksiin argamu akkamitti, income taxiin akkamii, liability isaa akkamii, VATino value added tax warri jennu maalidha. Na payrollin taaksii akkamii hojjeta. Hanga meeqaatti tax exemptedidha. Kafitanya isaa meeqatu irraa hidhata waan jedhu kanallee adda baastanii beektanii sirriitti butuchitanii adda baastanii dhaquu qabdan jechuudha. Itti aansee immoo financial analysis jedha. Financial analysis means a proficiency in ratio analysis, time value of money and the capital budgeting. Financial analysis yoo hojjettan ratio analysis maal fakkaata hin gaafatamtu yeroo baay'ee amma qormaata yeroo qormaatota moodelii fi exit exam bara darbee hojjennu waa'ee ratio kana guututti ilaaluu dandeenya. Ratio analysis, time value of money and the capital budgeting. Baajata kapitaalaa kanneen irratti xiyyeeffannoo waan qabatamaan biyya keessatti jirra oolan maal akka ta'e adda baasuutu isinirra jiraata. Inni dhumaa auditing procedure, internal control, audit evidences and the ethical standard of the profession. Audit procedure maal faqaba tokkoffaa internal control dha. Mallaqni yoo bahu yoo galu akkataatti sanad qabxiin inni dhumaa immoo preparation strategy dha. Preparation strategy jechuun waa biraa miti akkaataa isin qormaataaf itti qopheessuu qabdan jechuudha. Subject matter yookiin subject area ammaan dura ilaalaa turre kanniin alatti maal irratti xiyyeeffachuu qabdu waan jedhuuf keessaa qaba. Tokkoffaan use the blueprint fi practice with the model exam and focus on the why. Blueprint jechuun qormaata ministeerri barnootaa baasu kan yeroo yeroon gadhiisu jechuudha. Isarratti xiyyeeffachuun maal isin fayyada. Subjectii kamtuu yookiin koorsii kamtuu yookiin thematic area kamtuu wayitii olaanaa qabaa, kamtu gadaanaa qabaa, meeqarraa bahee qormaan nuun dammoo filannoodha. Haala itti qophooftan isinitti agarsiisa. Especially financial accounting often carries wanni olaanaa qaba. Parsentii olaanaa qabaachuu isaa hanga parsentii 43 fi 45 jidduu san qabaachuu isaa isinitti agarsiisa jechuudha yoo xiyyeeffannoodhaan dubbistanii. Kanaaf blueprintii fayyadamuun kan isin gargaara jechuudha. Moodeloota armaan dura bahan fayyadamuu fakkeenyaaf yuunivarsiitiin Finfinnee yookiin Addis Ababa yuunivarsiitii fi Hawaasaan yeroo yerootti mock exam gadhiisu share godhuu. Isaan practice godhuun ammoo kan isin fayyadu field for the question formaatiidhaan jechuudha. Typically multiple choice ta'uu isaa kanallee irratti practice gootu. Inni biraa focus on the why ka jedhudha. Why jechuun fakkeenyaaf accounting basic accounting equation hin jira. Asset is equal to liability plus equity ka jennu hin jira. Kana akkasumatti theory mata deeffattanii deemuu osoo hin taane asset is equal to liability plus equity kun eessan nu gargaara. Fakkeenyaaf financial statement keessaa balance sheet irratti yoo dhattanii asset hin jira, liability hin jira fi equity hin jira. Akkaatuma saniin by the way waa badhaaf keessaa qaba waa hedduu jenna gara fuulduraatitti basic accounting equation kanarra hundaa'ee balance sheet waa kana sadii ofirraa qaba. Assetidha. Assetiin current fi fixed akkas jedha. Liability illee long term fi akkas qaba. Equity kunniin sadii maal akka ta'an yoo beektanii it is more than or it is beyond the formula jechuudha. Formula oliidha balance sheet keessattis sanbooda ammoo income statementiinis maal akka ta'u hundaa walitti qabatee isinii dheeraa. So use why maaliif akkas jedhame maaliif akka formulaan kun taa'e maaliif of keessaa qaba jettanii haa isin xiinxaltanii fi why jechi jedhu kun wanni as keessatti galuu barbaachisee fi kanaaf gara fuulduraatti viidiyoo kanatti aansee dhufurratti qormaata egzaamii yookiin exit egzaamii bara 2017 kan sanii qophaa'ee guutuu qaaccessa isaa waliin qabadhee isinii dhufaanii viidiyoo kana ammoo like share taasisuudhaan YouTube chaanaalii keenyallee subscribe taasisuudhaan akka hordoftan isiniin jedha. Galatooma.